Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jira jirtu daawwattoota magaalaa TikTok isiniin jecha. Warroottan naci shunkurtiin qullubbiin jettu tun tam jettan, kunoo tana qullubbiin. Qullubbii madidiqqoo adii kunoo. Kunoo garanatti akkana san argisiisa. Light takkas karaa nana agartee diqishoo daaktaatii, kunoo tana qullubbii adiin tana. Qullubbii adii tana. Akkanatti isii tana bakka lamatti adda baastanii yoo feetanii, agartee warrootan isiin gar malee isan dhahattu, isan agartee akkana halkan kana guutuu akkana isan dhahataa bultuu, isan dhukkubduu, gar malee isan dhiigdu, qullubbii adii tanaa bakka lamatti adda baastaniitini yookaan ammootiniyyuu tumtanii yookaan adda baastanii, bakka agartee inni gabbahee ala jiruun san, bakka agartee kintaarotiin baheenii ala dhaabatuun sanirratti akkanatti itti riidan. Akkasitti akka namaa wanni riguu kan agartee itti riidanii, san booda itti riidanii si gubdii diqishoo takka eegasiin si gubdee jettee booda ammootiin si dhahatuun, si dhukkubuun si dhiisaa jechaadha sa'a sanitti. San booda wanti ati gootu ka irraa dansaa agartee qullubbii tana hin tumtaa. Ziq gootee qajeela tumtee carqii nutsuudhaan yookaan agartee maxallalaa maxaarraa nutsuudhaan agartee bishaan isii callaa jalaa baastee, bishaan isii sanii sirinjii fuutee bakka agartee qaama kan keessa garaa ka isiin keessa si baate san tsaccu gootee itti ol nayxa. San booda bakka ati itti ol nayxe san sa'aa saniin mataan si dhaabee uu jettee uffata gattee fiidee maraattee deebite. San booda ammoo wallaahi billahi nasi hima, gara baatii hagasiillee hin agartu dhukkubbii isii dhahatasillee, wanni takka sin dhukkubdu, sin dhahattullee. Innaa ka achirraa gadafi ammallee warrootan agartee dubartii warra garaa qabdan, agartee yeroo garaa qabdan isanii bahee yookaan agartee yeroo agarteetiin deessanii kaatan agartee isan rakkistu, sagaraan isan goggoguu garmalee agartee rakkattanii, waan isan gootanii shunkurtii diimtuu fayyadamaa. Isa warri dhalaa maaliif jennaan, inni shunkurtii diimtuun ta dhalaa sani ta agartee ta nama taa'ee itti baheetii fi ta ulfaan nama baate takkaa miti. Ta ulfaan baate tunini akka malee agartee jabduu miti. Wannin isii suniin agartee hiddi isii suniin hagas mara jabaa miti. Ta ammoo tunu teessumaan baate tunini hiddi isiilleen jabaa, akka maleellee nama dhukkubdillee, akka maleellee hamtuullee jedhanii. Kanaafuu agartee isa warri agartee teessumaan isani baate naci shunkurtii kan akkan isaniin jedhe godha. Inni lammaffaa ammootiniyyuu garaa keessan of yaasaa, garaa keessan of laaffisaa. Yoo garaan isan laaffatee jedhe booda isan dhiigullee isan dhiisti, sagaraan isan goggoguullee isan dhiisaa, akkasuma ammootiniyyuu isan dhahachuullee isan dhiisti. Keessattuu warri agartee gara mirgaatiin, gara agartee gara harka mirgaatiin isanii baatee akkana gararraatee agarteetiin isan rakkistu, naci shunkurtii tana bakka lamatti adda baasiti. Akkanan agartaa miti, habbaa lamee tan akkana godhiiti addaan baasi, akkanatti adda baasi. San booda qal'isi, laal, haga agartee isiin qaama kan kee keessa seenuu dandeettu takka qal'isi, qal'isi, qal'isi. San booda wawwaraani, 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 bakka isiin agartee itti si bahe san akkanatti itti rigda. Laal, nyurr gootee qajeela qabdee itti rigda. Itti rigdee bishaan isii san akka bishaan isii sun keessa seenanitti itti rigda. Itti rigdee, itti rigdee, itti rigdee, itti rigdee kaatee dhiista. San booda galgala yoo gahe maal goota? Bishaan oo'aa, bishaan soogiddaa, bishaan oo'isatee soogiddatti nayxee bishaan san keessa teetta. Qaama kan kee akka inni agartee maaxabaa baaldii bal'oo agartee keessa taa'uu dandeettutti itti keessa teetta. Maaxabaa bal'aa keessa teettetiin bishaan bakka agartee kintaarotiin si baheeni gararra unsanii haa bishaan oowwan argatuuti, haa bishaan soogiddaa argatuuti. Itti nayxe, bishaan oowwaa kana itti nayxe, itti nayxe. Guyyaa 7 bicha akkas gootee nan guyyaa 7 booda salaamu alaikum, nagaha tarta. Wanni si dhukkubu, wanni si dhahatu maraa nagaha sirraa tara. Achirraa akka gadafe ammoo garaa if yaasaa. Ammallee waan lallaafaa nyaadhaa, keessattuu waan akka goommana gurraacha, agartee goommana adii, ispinaachii, juusa garagaraa, agartee waan garaa namaa kana laaffisu nyaadha. Vegetable nyaadha. Yoo nyaata vegetable ka nyaattan taate garaan isan hin goguu, kintaarotillee isan hin argatu jechaadha. Kintaarotii waan biriitii miti, daa'imman xixiqqootti illee ni baha. Maaliif jennaan, daa'imman nyaata gahaa hin qabne, akkasuma agartee daa'imman nyaata vegetable hin qabne nyaattu, yeroo baay'ee nyaata goggogaa nyaattu, garaa goggogiinsa qabata, akkasuma tariitii kintaarotii akka nama guddaa kana qabataa jechaadha ilmaan tana. Kanaafuu agartee ilmaan teessan haga dandeettaniin agartee haga rabbi. Tabartii isanii kenneeni waan dansaa nyaachisuu mokkoraa, ifillee waan dansaa nyaachuu mokkoraa isaniin jedha. Ummata kiyya, addunyaan dhuftuuf dhumtuudha. Namni agartee lubbuun abbaa malee abbeeraa hin qabdu. Yoo abbaan ifin yaadee waan dansaa nyaatee garaa kana fulaaffisee nafsee isii kana agartee aafiyaa fi kanan eegini, wanni takkalleen agartee tatta addunyaa tanarratti si wanni ta'a hin jirtu jechaadha. Kanaafuu akkas godhaa isaniin jedhaa. Nagaa hanna turaa. Follow gochuun dagatinaa, like gochuun dagatinaa. Isan jaaladha Oromoo.